الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا فيكم معنا. Obboleeyyan Islaamaadha, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ahlan wasahlan fiikum ma'anaa isiniin jenna. Mee durummaa dhuman qabnu, durummaa guddaa tokko jechaadha. Bifa salphaan akka ittiin duroomuu dandeenyu mala badhaadhumaa tokko dubbannaa fi osoo baatanii dhaggeeffatanii baay'ee natti tola. أنا مسلم، أنا مسلم نسب لديني كل عام. أنا مسلم، أنا مسلم، أنا مسلم، أنا مسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Egaa obboleeyyan Islaamaadha, osoon mala ittiin duroomtan, mala hiyyummaa keessaa ittiin baatan, mala maallaqa guddaa ittiin argattan, mala gartee dhaqee duniyaa si fayyadu ittiin argattan, mala waan gaarii ittiin argattan tokko osoon sinitti himee yookiin yoon sinitti himee baay'ee tokko itti gammaddan, baay'ee tokko amanamaa fi qabatamaa eega tahee baay'ee tokko waan san hojjechuutti fiigdan. Namni duniyaa tana kasabuudhaaf namni mala hedduudhaan tattaaffata. Mala ittiin maallaqa argatuun tattaaffata. Mala ittiin duniyaa argachuu danda'uun tattaafata. Mala ittiin tarazaquu danda'uun tattaafata. Namni biyya namaa kana kan dhufe, warri biyya hambaa jirru keessaa jechuu, warri biyya hambaa addunyaa mararra jiru waliigalattu addunyaa barbaacha bifa ittiin duniyaa argannuun irra hedduun keenya jechuudha. Sababii adda addaatti baanulleen bifa kamiin duniyaa argannu wayya, bifa kamiin duniyaan nu fayyaddi, bifa kamiin duniyaa walitti qabachuu dandeenya jennee biyyaa baane. Garuu durummaa dhuma hin qabne bifa salphaattiin duroomantu jira yoo ka itti hojjennu taane. Kan nutti hime immoo irra amanamaa amanamaadha, irra amanamaa amanamaadha caalaa ilmoo namaadha. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى je'ee kan Rabbiin isallee qulqulleesse, barsiisaa isaallee qulqulleesse san, isa san Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barsiisaa barsiisotaa isa dubaa kan nu barsiise mala ittiin duroomnuun, mala ittiin duroomnuun. Turtii gaarii na waliin siniif haa ta'u, na hordofaan siniin jedha. احتار الفكر العاقل وحليم صار ينوح. إن الإسلام سلام لا خوف mala أو ittiin إرهاب، دين سلام hiyyummaa keessa baanu وأمان mala kan baatu والناس هنا أحباب. yookiin إن mala ittiin الإسلام durummaa guddaa سلام duroomnu. لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، Tanuma دين laakin سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. Egaa obboleeyyan sun كيف تصبح مليونيرا, nama abbaa waan guddaadha, dureessa. Durummaan isaa immoo bar dureessu kun addunyaa kanatti yoo makiinaa qabaate, waan adda addaa qabaate, mana gaarii qabaate, manni kunis jalaa gubatee, makiinaan kunis jalaa gubatee, jalaa kokkola'ee kasaaree akka hin malle ta'uutu mala. Inni kun garuu irra hedduun keessan dafii dubbadhu yookiin dafii nuuf ariifadhu jechuutti jiraachuu dandeessanii. Sababiin isaadhaatis egaa durummaa tanaatu waan gaariidha. Durummaa dhuma hin qabne kana nuti ummanni Islaamaa Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhibbaan dhibbatti dhugeessina moo akkam? Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam yoo hin dhugeessine egaa amantiin keenya amantii hin qabnu jechuudha. Isa kanaaf ergamaa Rabbii dhugeessina waggaa jennee, ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam mala hedduu nuuf himee jira. Durummaan duniyaadhaa tun durummaa xiqqoo ta'uu fi durummaan aakhiraadhaa durummaa guddoo ta'uu. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Obboleeyyan, hanga dhumaatti hordofaa immoo khayrii xixiqqoo ittiin. Waan gurguddaa jannata keessatti ittiin argachuu danda'anis isinii dubbadhaafi. Rabbiin qananii biyya duniyaadhaa tana hedduu ishiidhaa dubbatee macarrashii yookiin immoo aayata dhuma kanaatti, wallaahu, Rabbiin, cindahu husnul ma'aab, deebiin gaariin kan jiru isa biraa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ofiisaadhaatiif dubbate. Okay, akkamitti dureessa ta'uu dandeenya? Dureessi duniyaa makiinaan yoo galabbaxame, makiinaan jalaa gubate, manni yoo gubate, kullu man calayhaa faan, wanni duniyaa tanarraa dhumtuudha. Badhaadhumi durummaan duniyaa tanaa hayyoon sabattuu miti. Isa kanaafoo durummaan sabattuu taate, durummaan ol naqabii fi gadi naqabii hin qabne, durummaan kottuu kafiila naa jaddadii, kottuu akkasii akkas naa godhii hin qabne, durummaan dubbii takka hin qabne, nagayummaa malee kan fincaan bahuun keessa hin jirre, kan eeluun keessa hin jirre, kan taabuun keessa hin jirre, kan du'uun keessa hin jirre, kan dhukkubsachuun keessa hin jirre, kan dulloomuun keessa hin jirre, durummaa jannataati, yaa obboleeyyan islaamaa. Okay, akkamitti jannata keessaa khayrii gurguddaa argachuu dandeenya? ردد سورة الإخلاص 10 مرات كنز من كنوز الجنة. سورة الإخلاص: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد jechuu yeroo 10 deddeebisi. Kanzii jannataa keessaa tahe isa tokko. Mee deddeebisi, amma kana wajjinumaan deebifna. Tokko qara'een jira. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لما: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سده: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أفري: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شاني: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. جها: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تربع: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سديت: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سجل: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Egaa yeroo daqiiqaa 2 guunna keessatti kanzii jannataa irraa tahee argachuu jechuun waan guddaadha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhugaa dubbata. وما ينطق عن الهوى, sammuu isaadhaatiin, ilaalcha isaadhaatiin hin dubbatu, waan waxyii itti godhame bichaadha kan dubbatunni. Kanaaf jennaan tana yeroo 10 jechuun kanzii jannataa keessaa, كنز من كنوز الجنة jaan ergamaan sallallahu alaihi wasallam. Okay, tamirri muki tamiraa jannata keessa akkasii dhaabbamu feetaa? Durummaan dhuma hin qabne isa jannata keessaati. Hedduun keessan waa'ee durummaa bifa akkaataa suuqiin ittiin banatamuu yookiin akkaataan bifa addunyaa bifa salphaan itti argachuu dandeenyu seetanii hordofuutti turtanii, amma waan jannataa jennaan irraa insiraafa taatan natti fakkaate. Kanaatu caala, yaa obboleeyyan. كل من عليها فان, kan duniyaa dhumtuu dhagaa. Duniyaan tun bar namishiitis wanni jiru kun guutumti bakkumatti dhumaadha. Durummaan guddaan isa akiraa sani. Osoon har'a fakkeenyaaf bigaalaa bifa kanaan banadhuuti, gabayaan bakka kanaa jira, bakka kanaatti namni dandeessan waan akkanaa godhadhaa, yoo dandeessan wanni kun sin duroomsaa jechuu osoon as ba'e, irra hedduun keessan baay'ee tokko wanni jettan natti fakkaata. Garuu inni kun immoo isa hin dhumne sani. Okay, ka lammaffaa, bifa tamirri ittiin jannata keessatti akkasii dhaabamuu barbaaddaa? Salphaadha. Sekondii 3 hin fudhattu, sekondii 3 hin fudhattu. قل لا حول ولا قوة إلا بالله. نوجن جدمه: لا حول ولا قوة إلا بالله. Mallittiin hamtuu jalaa baanuun hin jirru yookiin immoo quwwaan ittiin waan gaarii fudhannuun hin jirru Rabbi tokkicha malee. Salphaa, tamira tokko jannata keessii dhaabbata. Tamira duniyaatu sonan dhaaba jette, har'a ila qofforaa ooltee eeltee bishaan obaaftee bara 20 eeggattee achiin booda si fireessa, yookiin yeroo amma zabanni tole kanaan bara 3, bara 4 booda si fireessa. Kan jannata keessaa kan dhuman qabne san, بس ما عليك إلا أن تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. بس لا حول ولا قوة إلا بالله jedhi, salphaa. Okay, qul Allah san suuraa isaa macnaa isaa wajjiniin haa laalluuti moo turu kan biraatti dabarra? Muka tokkotu si dhaabbata ammas jannata keessatti. Sekondii 4 sitti hin fudhattu. Qofforuun feesisu, bishaan obaasuun feesisu, hundinuu akka lamaadha. Sii dhaabbata, siif marga, siif taa'a, milkii kan kee siif ta'a, maaliin hin beektu? Qul subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar. Bigaalaa khayriiti jedhee yaada dhiira warra. Maal jechuudha? Subhaanallah, Rabbiin qulqullaawe, walhamdulillah, faaruun ka Rabbiiti, walaa ilaaha, gabbaramaan gabbaramuu haqa godhatu hin jiru, illallah, Rabbi tokkicha malee, wallaahu akbar, nan dagadhee ture, Rabbiin guddate. Muka takkaatu jannata keessa sii dhaabbata. Akkami jenne si amma? Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallaahu akbar dhugeessaatii jechuu. Subhaanallah, Rabbiin qulqullaawe, walhamdulillah, faaruun ka Rabbiiti, walaa ilaaha illallah, gabbaramaan gabbaramuu haqa godhatu hin jiru gabbaree Rabbi tokkicha malee, wallaahu akbar, Rabbiin guddate jechuudha. Okay. Mala jabduu, mala gaarii kan hedduun keenya cinqabnu, kaan daynii karaa namarraa gashinuu hin dhabnee jirra, kaan assaabatu nutti jira, eessaan akkam taana, akkam oollee bulle jennee halkanii guyyaa kaanee cinqamutti jirru. Rabbiin kan cinqii kan nurraa oofu tokkotu jira bo. Salphaadha, daqiiqaas akkasitti hin fudhatu. Na waliin haffazisiin jedha. Raddid, deddeebisi: حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبع مرات jechuun daqiiqaa naannoo daqiiqaa 2 3 yookiin sirratti fudhata. Guddaa miti. Mee hin jenna, hamma fudhatu laalla ammuma kana fakkeenyaaf. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم tokko. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم lama. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم sadii. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم afur. حسبي الله الذي لا إله وهو رب العرش العظيم shani. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم jaha. حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم torba. سبع مرات. Okay، سبع مرات daqiiqaa 2 fudhatu jechuudha. Obboleeyyan islaamaa, kana yeroo 7 yoo kan jettu taate, wanni khayri taate silaa, wanni gaarii waan irratti sabaata ta'anii, Rabbiin cinqii kan kee of si geessisa. Okay, ammaas Rabbiin kan kee si jaalachisa waan ati feeteen guyyaa qiyaamaadha. Suni hoo maali? Baay'ee salphaadha, sekondii 4 yookiin sekondii 5 hin fudhattu, fudhattus 4 fudhatti agga takka jechuuf. Walumaa galatti sekondii 20 fudhattu yeroo 3 deddeebisuudhaaf. Guddifneetuma bar Rabbiitu si jaalachiisa. Guyyaan cinqiisan guyyaa qiyaamaadhaa Rabbi irraa jaalatta. Maal jechuudha beektu? Waan afaaniin jedhamu kun guutuu waan qofforamuu miti, waan itti bulamuu miti. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. حفظتني؟ ما حفظنا ولين. رضيت بالله ربا، ربي ربي خيته جالد، وبالإسلام دينا، أمنتين كي أمنتي إسلامنا جالد، وبمحمد نبيا، محمد مؤرقماته جالد. Yeroo 3 jechuu. ما شاء الله، معنaa isaa beekaa, qalbiin keessa bu'anii Rabbiif jedhanii na argadhaa beekanii jechuudha gaa obboleeyyan. Okay. Rabbiin dilii kan kee osoo hangam guddateefuu siif dhiisa. Dilii walitti makaa oltu Rabbiin osoo hamma fedhe guddateefuu sii dhiif. Kunis daqiiqaa 1 caalaa hin fudhatu. Akkami beektu? Na waliin haffazdu. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه yeroo 7. Mee ammuma kanaa jennu. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه tokko. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه lama. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه sadii. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه afur. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه shan. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه jaha. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه torba. Hanganuma ishii, baay'ee salphaa, qofforuun feesisu. Ta'abuun feesisu, bakka naa wassafiin feesisu, naa jaddadiin feesisu, na dhamaasiin feesisu. Salphaa waan afaan keenya jechuu dandeenyu haffazadhaa jechuu kun asumarra. Jazakumullahu bilkhair. Share waliif godhaa dhammo, namuu irraa fayyadamu. Okay, khayrii guddaa tokkotti hin dhufu ka'ee hizimsiniin jedhe. Khayrii odoo nabiyyiin jechuu dhabe, yaani osoo amantiin islaamaatti hin dhufuu dhabe tahuu yookiin immoo fakkaatu jedhamu tokko isinitti himaaf. Khayrii guddaadha, bifa salphaadhaan argatama ammoo. Qoffaruuf feesisu, ganamaan bahuuf feesisu, ta'abuun feesisu, ol naqabiin feesisu, gadi naqabiin feesisu. Baay'ee tokko salphaadha. Okay, inni sun akka araba gabricha sanyii Ismaa'il irraa nama afur attaquuti. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni garbicha tokko attaqe jedhan, adada qaama gabricha saniitiin Rabbiin ibidda jahannam irraa isa attaqaa jedhan. Gabricha afur attaquunoo sanuu zarii Ismaa'il irraa, araba irraa, araba ajaa'ibaa. Amma wanni kanarraa acha misaali garba isaanii irraa jechuudha. Gaa'ii amma yeroo ammaa kana jiraachuu dhabus, namni attaqee qaama isaadhaa guutuu Rabbiin ibiddarraa isa attaqa jedhanii. Afaanumaan immoo akkatti afur isaadhaa attaquu qixxaatutu jira afaanumaan jechuudhaan. Yaa obboleeyyan, khayrii tana share waliif godhaa, namuutti haa fayyadamuuti. Man dalla alaa khayrin falahu mislu ajri faa'ilihi. Namni khayritti nama ajaje agartee sawaaba namichi sun dalaganii argate jedhanii. Atis yoo share gootee namni sirraa fayyadame, atis yoo share gootee namni sirraa fayyadame, atis yoo share gootee namni abiin irraa fayyadame, adaduma namirraa fayyadamuun atis sawaaban argattaa, anis kan sitti hime sawaabaniin argadha. Rabbiin lamman keenya irraa sawaaba hin hir'isu. Kanaafuu hin bakiiloomnuti, share haa goonu. Facebook kiyya follow godhaa bakka jirtanii hundi keessanuu isinii jechaati. Okay, qul laa ilaaha illa Allah jedhi. Laa ilaaha illa Allah, gabbaramaan gabbaramuu haqa godhatu hin jiru Rabbi tokkicha malee. Waxdahu laa shariika lah, qofa masaadhaa jecha shariika hin qabu. Lahul mulku, mootummaan kan isaa. Walahul hamdu, faaruun kan isaa. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir, waan fedhe hundaa'u dandahaadha inni. Yeroo 10 jechuu, tanuma bichaa yeroo 10 jechuu. Irra isin haa deebi'u, walumaanuu haa jennu. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. توكو، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لما، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أفري، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. شني، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. جها، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. تربة، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سديتي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سقلي، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. 10 jechuu. Hammanumatti ibidda jahannam irra attaqamuu jechuu. Akka gabricha afur nama attaqee sanuu irra gaarii namaadha. Namni nama tokko attaqe qaama isaadhaatiin Rabbiin ibiddarraa isa attaqaa. Khayrii guddaa mitiire? Karaa durummaa isinitti hime moo hin himne? Bigaalaa dhuma hin qabne isa duniyaadha. Rabbii waggaa dubbatu, kullu man calayha, namni duniyaa tana jirru jiru guutuun qabeenyuma ishee keessa jiru wajjin faani dhumaadha. Ani san dhumne sin barsiisa jedheetti. Bigaalaa gabayaa dhuma hin qabne, durummaa hiyyummaa hin qabne, dargaggummaa dullummaa hin qabne, aafiyaa dhukkuba hin qabne, gammachuu gadda hin qabne, jaalala jibbaa hin qabne, qananii kasaaraa hin qabne, qananii hongoo hin qabne, suuqa kasaaraa hin qabne isinitti hima jedheetti duba. Okay, obboleeyyan islaamaadha, jazakumullahu bilkhair. Share godhuu hin dagatinaadha, waliin gahuu hin dagatinaa. Okay, amma suuqa guddaa tokkon argadde immoo. Okay, osoo amma riyaaluma sadihiin waan fakkeenyaa fi riyaala kumaatiin waan argatamu riyaala sadiin osoo argattee baay'ee tokkotti gammaddaa. Bakka sanii malee gabayaa hin gootu gaa. Eega akkasitti kan gurguramu tahee zahamaa waliin gahu jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni Qur'aanaa Suuratul Ikhlaas hanga sadi qara'uun. Qur'aana kaamila qara'uudhaan qixxaatti jedhan. Suuratul Ikhlaas jechuun qul huwallaadha. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Tokko. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Lama. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Qul huwallaahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadi. Qur'aana guutuu qara'uudhaan qixxaattii jedhan. Yoo amannee raanne egaa bigaalaa isa addunyaadhaa mala sin barsiisuu irra mala guddaa barattan har'a kheyrii jannata keessatti dalagachuudhaaf, kheyrii jannata keessatti akka ittiin jannata sheentan bifa toshachuudhaaf, haala qopheeffachuudhaaf, agartee namni sodaate gizeen karaa bu'aa, namni gizee karaa bu'e immoo gizeedhaan bakka yaade gahaa jetti arabni. Isa kana egaa obboleeyyan islaamaadha, haajaa keenya Rabbiin nuuf haa baasu, Rabbiin nu haa gammachiisu, duniyaa akhiraa qananii keessa Rabbiin nu haa jiraachisu, hamtuun nun tuqinii, jibbaan nun tuqinii, gaddi nun tuqinii, nuffuun nun tuqinii, amantii keenya jaalannee dhugeessinee waan ergamaan jedhe kana dhugeessinee sallallahu alaihi wasallam kan ittiin hojjennu Rabbiin nu haa taasisu. Hunda keenyaahuu kheyri irratti Rabbiin nu haa jabeessu, yaada keenya Rabbiin nuuf haa guutu, ikhlaasa Rabbiin nuuf haa kennu, haqara Rabbiin nu haa jiraachisu, beekumsa Rabbiin nuuf haa kennu, tokkummaa Rabbiin nuuf haa kennu, qananii keessa Rabbiin nu haa jiraachisu, waan jibbaa taate, waan hiqdii taate, waan hammeenya taate Rabbiin nurraa haa fageessu, tokkummaadhaan Rabbiin gaa waliin nu haa jiraachisu isiniin jedha obboleeyyan islaamaadha. Nama immoo amantii keenya kana kaaddamu, nama amantii keenya kana waliin dhaabbatu, nama amantii keenya kana ol qabuu barbaadu, nama amantii keenya kana agartee ittiin gammadu hundaa'u Rabbiin haa gammachiisu. Egaa nama amantii keenya jibbu, nama amantii keenya irraa duubatti jedhu, ka amantii keenya cunqursuu barbaadu, ka amantii keenyaan taphachuu barbaadu Rabbiin achumatti kaydii isaadhaa nurraa haa qabu. Ummata immoo gartee rasaasinii fi balaan adda addaadha akka roobaa gaditti roobutti jiru kana Rabbiin gartee ummata islaamaadha haa nassaru, Rabbiin ummata islaamaadha haa nassaru, gammachuu keessa Rabbi nu haa jiraachisun isiniin jedha obboleeyyan islaamaa. Egaa har'a mala guddaa barattan jedheetiin yaada, du'aa teessanirraa nan dagatinaan isiniin jedha jechaatii. Egaa obboleeyyan islaamaa, gama WhatsAppiidhaatiin yeroo hundallee nuuf mijaawee akka qalbiidhaa tartiibaan illee oofuu dhabnu nasihaa tokko tokko isiniif dabarsuu barbaanna. Sunis karaa lakkoofsa WhatsAppii 055072062 1n gara garee shamarraniif dhiiraa addaan qabna, koottaan isiniin jedha. Asumaan egaa وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Follow gochuu hin dagatina. Waan biraatiif osoo hin taane waan an dabarsuu khayriin yeroo tokko tokko sin haa dhaqqabdu jechuudhaaf malee waa biraatii miti. Mutaaba'aa yookiin follow gochuu, share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha irra deebi'ee ammaas.